Hajarul Aswad jechuun ruknii Ka'baa jihaa takkarra jirti. Dhakaa gurraacha tokko yoo agartanii jiraattan, kan namni mataa faa akkana keessa ol kaayee dhungatu tokko gaa. Mee dandaya beekaa kana hunda asirratti insha Allah bifa viidiyootiin isin agarsiisu mokkorraa footoo isaa jechuun. Bakka silaa dhakaan sun kaayamu hoggaanii fi gahan, Hajarul Aswad jechuun bakka kaayamu hoggaa gahan, asirratti wanni isin himu, Hajarul Aswad kun, dhakaan gurraachi kun, awwala gaafa dura inni dhakaa jannataati beeka. Hajarul Aswad kun dhakaa jannataati. Awwala gaafa jannata keessaa bu'u dhakaan kun dhakaa gurraachan turre. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم فيما رواه الترمذي من حديث عبد الله بن عباس رضي الله عنه وأرضاه: نزل الحجر الأسود من الجنة وهو أشد بيادا من اللبن. جي النبي صلى الله عليه وسلم، dhakaan Hajarul Aswad kun jalqaba gaafa jannata irraa bahu adii ture jee Nabi صلى الله عليه وسلم. نعم، aannan irra illee، أشد بيادا من اللبن jee bar, aannan irra illee dhakaasaniitu maal ture? Adii ture jaan. Dhakaa akkaan adiiti. Maaltu akkana gurraachoomsee jennaan, فسودته خطايا بنو آدم، dilii ilma namaatu dhakaa jannata irraa bahe, dhakaa adii bareedaa san, macsiyaa ilmi namaa dalaguutu, badii ilmi namaa halkanii guyyaa dalaguutu dhakaa san akkasi gurraachoomsee ja Rasuulli صلى الله عليه وسلم. Asirratti wanniin isinin jee, obboleeyyan kiyya, badii nuti dalaynu, macsiyaan nuti dalaynu ka dhakaa akkana gurraachoomsite, qalbii teenya hoo akkam gooti? Qalbii teenya akkam gooti? Milkii booruu gaaddisa duniyaa fi akhiraa.